Irraan tana viidiyoo tana waraabuu na barbaachise akka nama tokkotti haalaan hin qaanfadha. Manni hin qaanfadhu maali? Oromiyaa bahaa uummanni Oromoo kan Harargee bahaa fi dhihaa keessa jiran ilmaan haadha takkaati akka nuti akka sabni beekutti illee akka rabbii beekutti illee jechuudha. Har'a ilmaan humbannaa bareentoo ilmaan aniyyaa ilmaan aniyyaa ilmaan humbannaa bareentoo ilmaan qal'oo ilmaan afran qal'oo kan jennu kun ilmaan qal'oo bareentooti. Ilmaan morowwaa ilmaan ituu jechuu kiyya ilmaan bareentooti. Sadeen kanaatu wal nyaataa jira jechuudha. Sanit oofaa dubbii walirratti oofaa jira jechuudha. Maa walirratti oofan? Ilmaan kun jarri kun ilmaan haadha takkaati ka abbaa tokkooti. Usumalleen ona tokko jiran jechuudha. Hararguma keessa jiranii teessoon isaaniitiinis onuma hawaashumaa fi baabbilee yookaan dida waan gidduu jiran jechuudha. Ilmaan haadha takkaati. Ilmaan abbaa tokkooti. Akkuma ilmaan bareentoo ilmaan bareentoo ilmaan haadha takkaati akka jennu kanatti humbannaa bareentoo ka eenyuti? Anniyya jechuun ilma humbannaa bareentooti. Itu jechuun ilma morowwaa bareentooti. Qal'oo jechuun ilma qal'oo bareentooti. Ilmaan haadha takkaati jechuudha. Har'aan tana maadhee biyya Suudii biyya Eshiyaa tana keessa godhatanii achirraa uummata Oromoo diigaa jiran jechuudha. Gosummaa oofaa jiran jechuudha. Namni gosummaa oofu akka shari'aa rabbiitti illee bombii udaa lafarra ooftu jennaan nuti. Diktoora fedhe haa ta'u, Profeesara haa ta'u, aalima fedhe haa ta'u, shari'aa rabbiitti akkana jeenu bombiin udaan lafarra ooftu fi inni tokko. Bu'aa sabaatis hin qabu, bu'aa rabbi birallee hin qabu jechuudha. Namni jabaan jedhamu maalama? Nama tokkummaa rabbitti amane jechuudha. Nama agartee amantaa rabbii qabu. Sani namni jabaan. Namni beekaan nama sana jechuudha. Kun sabboonaa jechuudha. Akka saba Oromootti nama sabboonaa Oromoon qoonne Oromoo ija ijaan hin laalle. Sanii sabboonaa jechuudha. Har'aan tana ganda gandatti deebiftanii guyyaa Oromoo qooddan. Dhiigni jaarraa abbaa gadaa isin haa qabu. Dhiigni Oromoo qilxuu isin haa qabu. Dhiigni Hambisaa Soolee isin haa qabu. Dhiigni Dawoo Soolee isin haa qabu. Dhiigni Dursaa Hatattam isin haa qabu. Dhiigni Addeessaa Waaqoo isin haa qabu. Dhiigni Marii Galaan isin haa qabu. Warraan tana deemtanii har'aan tana Oromoo ilmaan haadha takkaa. Oromoo birallee fakkii haa taatu kun dhaamsiin nama dhaamu kun ilmaan Oromoo ka Boorana haa ta'u haa Bareentu haa ta'u ilmaan haadha takkaati. Har'aan tana deebi'anii ganda gandummaadhaan kun ilma anniyyaati. Anniyyi kun afran qal kun maroo wa'itu warri jettan azara keessa rabbi isin haa dhabamsiisu. Bu'aa biyya illee qabdanii mataa keessan illee qabdan jechuudha. Warri har'a saba kiyya deebitanii karaa ija ijaan laaltan isin bombitti if beeka. Bombiin udaan lafarra ooftu bu'aa qabdi. Udaan oofti isinis maqaan isii bombii jechuudha. Sanitti akkas beektan. Sharaa rabbiitti akkana jedhe. Aalimman gaafadha. Aadila gaafadha. Warri irratti na kaasan viidiyoo irratti waraabuun barbaadu. Qabsoo Oromoo tana keessa ni beektan. Isin ilmaan humbannaa bareentoo ni beektan. Ilmaan qalloo bareentoo ni beektan. Ilmaan moorowaa bareentoo ni beektan. An akkaan waan hin ta'e ni beektan. An dhaasan bulloo yookaan hajixaan waan hin ta'e ni beektan jechuudha. Yookaan beekamaa bulloo ni beektan akka qabsaa'aa tokkotti illee. Irbuu sabaa qabna nuti. Irbuu beektii rabbii qabna. Irbuu amantaa qabna. Irraa fooyyessa. Dhalatee ilmi keessan isinitti hin guddatin warra har'aan tana ilmaan Oromoo kun qal'oo bareentooti. Kun humbannaa bareentooti. Kun morowwaa bareentooti jettanii warri har'aa Suudii fi biyya Eeshiyaatii fi Awurooppaa keessa teessanii har'aan tana Oromoo saylii diinaa taatanii saylii amantaa odoo hin ta'in saylii sabaa odoo hin ta'in saylii diinaa taatanii saba Oromoo tokko tokkotti addaan facaasuu barbaadan. Kun anniyyaa bar. An anniyya. An mar'ituu morawwaa. An bar qal'oo eenyuun eenyu caala? Ilmaan haadha takkaatii bar. Ilmaan haati takka dhalte kan abbaan tokko dhalte eenyu ija ija mirgaatiif ija bijaatamii wal caala ija takkitti jechuudha. Warri saylii nafxanyaa saylii diinaa fudhattanii har'aan tana Oromoo baha jirra jirtan. Ilmaan haadha takka adda addaan ilaalcha ilaalchaan laaltanii walitti ooftanii wal dhorkaa jirtan irraa akka sirreessitan. Irbuun rabbi isin haa qabu. Irbuun jaallan qabsoo irratti wareegaman isin haa qabu. Wanni isiniin ju'an tanuma. Dhaamsiin an qabu kanuma. Ilmaan Oromoo hundi tana keessatti of ilaali. Ka Wallagga jirtu tana keessatti of ilaali. Ka Boorana jirtu illee tana keessatti of ilaali. Ka kibba Oromiyaa Walloo jirtu illee tana keessatti of ilaali. Ka kaaba bahaa kibbaa bahaa keessa jirtu Arsii illee tara keessatti ilaali. Guyyaa Oromoon tokkummaadhaan diina dura dhaabbattu. Guyyaa gartee Oromoon waloon waa waa dalagdu malee guyyaa Oromoon wal diidu keessa hin jiru jala murii beektan. Irbuun sabaa si haa qabdu. Irbuu qabnaa barre sabaaf akkana taanee bara. Sabaaf akkana taanee bara. Sabaaf dachi jalatti dhabnee bara. Sabaaf jaallan hedduu dhabnee bara. Abbaan fedhe paartii keessa jiraatu guyyaa Oromoo wal qabatu hin jirtu. Guyyaa irra nafxanyaan uummata Oromoo irratti beete Minilik beete abbaan Mangistuu jallaa bari guyyaa isin jettu hoggaa isin teessanii gandummaa wal filtan guyyaa sabummaa wal gartee saba tokko saba lama guutanii ilmaan Bareentu ilmaan Booranaa jechaan laaltan warri akkasii yoo rabbi qabsoo sabaatti akkana ta'an yoo qabsoo sabaatti wanni hin dhaabbadhu an tannu warri guyyaa har'aan tanaa miidiyaa kana wanni sooshaal miidiyaa kana irratti har'aan wanni na baase kana jechuudha. Saniifuu akka beekamaa bullootti akka yookaan Haji Xahaa Hassan bullootti. Hundi keessanuu kammoo har'aan tana foreessara fedhe haa ta'u diktoora fedhe doktoorri kan sabaa bu'aa qabu diktoora jechuudha. Aalima jechuun aalima sabaa bu'aa qabu. Hayyuu jechuunis akkasuma jechuudha. Ka aartii har'a boombii udaa lafarra ooftuu fi ati tokko. Rabbi jee bara shari'aa Rabbii jee bara shari'aa Nabi Muhammad ergamaa Rabbii jee bara. Profeesara feete doktora feete haadha hayyuu feete aalima feete haa ta'e har'aan tana har'a Oromoo karaa kanatti baaftee ilmaan haadha takka gudeeda tokko keessaa bahee bara. Gadaamisaa tokko keessaa bahee bara. Qalloo isaa bahe. Humbannee isaa bahe. Morowwaa isaa bahe. Xummuuqa isaa bahe. Kaarrayyoo isaa bahe. Boorana isaa bahe ilmaan haadha takkaati. Warri har'a ilaalcha nafxanyaa ilaalcha kawaariyyaa qabatanii warri amantaatis Oromoo adda addaan facaaftanii bu'aa keessan barbaadan bu'aan akkasii isin Rabbiin kaalinee saqalaa isinitti haa godhu. Rabbi isin haa qabu. Daqiiqaa dheeraa. Saniifuu tanumatti hin dhaama uummanni Oromoo kan har'aan tana sayilli diinaa bara waajjira muummicha ministeera irraa kaatee hanga gandatti wal yaartee har'aan tana Oromoo kuffifna jettee biddeena isin irraa nyaataa sangaa keessan gurgurataa jimaa keessan gurgurataa irraa sanitti jirte jechuudha. Paaworii paaworii. Saniifuu galatooma asumatti hin dhaama namni tokko tokko namni saba kiyya ta'e viidiyoo tana share godha waliin ga'a.